Barnoota barnoota dhaadhaamsa abboo. Eenyuutu kaafira gudu'aa san keeysa nama iimaana qabu kan jiraa kana baasuu dandaya je'iin. Eenyuun dhukkuba kanaa kana dabarsa yoo jetteen Allah sin jaa barka dursan. Kana jechuun Rabbiin nama fedhe nagiya godha, nama takkaa Rabbi nagiya goona jedhu gartaniire. Rabbi gabbaruu dhabuudhaa miti rakkoon isaanii, Rabbi qofa gabbaruu dhabuudha malee. Wanni Rabbiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergeef Rabbii gadi waan biraa gabbaruun malaayikaallee maan taane nabiyyiillee maan taane hin ta'uu jechuudhaaf ergameen. Barnoota barnoota dhaadhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa dhalootaa galma kaayyooteenya hundaa furmaata. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya kanneen TV Hamilton hordofaa jirtan. Har'aas deebiin egaa barumsa keenya kitaaba Kashfu Shubahaatii darsii tokkoffaadhaa oofnee qaraanee har'a darsii lammaffaadhaatiin walitti dachaane. Duraan dursidee darsii barnoota keenya kan sagantaa dabartee keessatti wanni nuti ilaalle tooxiida jechuun hiikkaan isaa maali? Takka. Lammaffaa, shirkiin akkaataan isiin itti dhufte, seenaan shirkiin itti dhufte, taarikhni shirkiin itti dhufte akkami? Maalii fi maali? Lama. Sadaffaa, tooxiidni amantii ergamootaati yeroo dheennu ergamoonni akkamitti ergamaniin? Kan ergamoota keessaa ka toohidaan hin ergamin ni jira? Hin jiru waan jedhu waliin laallee turre. Ammas Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ummanni inni itti ergame ummata akkami jenneeti haalata ummata inni itti ergame san laallee turre. Maaliif? Yeroo haala Qur'aanni bu'u san yoo ni ilaalle, yeroo Qur'aanni Rabbii buufamu san yoo ni ilaalle, yeroo Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamu san yoo ni ilaalle, ummanni san maal duraanuu qabanii maal turraafe, hanqinni isaanii maal yoo ni ilaalle, nutis bakka isaan fakkaannetti nu fakkaataa jennee firra deebifna jechuudha. Saniif ahibbatanaaf illaa akkuma dubbannetti rakkoon isaanii Rabbii gadi waan biraa gabbaruudha inni khalaas. Rabbi gabbaruu dhabuudhaa miti rakkoon isaanii, Rabbi qofa gabbaruu dhabuudha malee. Laal bakka tana garaagarummaadhaa jira laala. Rabbi qofa gabbaruunii fi Rabbi gabbaruun, Rabbis gabbartee waan biraa wajji gabbaruudhaa miti. Rabbi qofa ka isa cinaa hin idaane gabbaruudha wanni hafe jechuudha. Wanni Rabbiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergeef Rabbii gadi waan biraa gabbaruun malaayikaallee maan taane nabiyyiillee maan taane hin ta'uu jechuudhaaf ergameen. Har'a darsii lammaffaadhaati. Kun ummatti seenna. وإلا فهؤلاء المشركون مقرون يشهدون أن الله هو الخالق الرازق وحده لا شريك له وأنه لا يرزق إلا هو ولا يحيي ولا يميت إلا هو ولا يدبر الأمر إلا هو وأن جميع السماوات السبع ومن فيهن والأرضين السبع ومن فيهن كلهم عبيده وتحت تصرفه وقهره. كان جاء وإلا سنجابر أبان كتابة وإلا يوني في ummanni Qureeshiidhaa akkanaa miti kayannu taane duraanuu ibaadaa ni godhanii, Rabbiis ni gabbaranii, hajjii ni godhanii, nillee ni sadaqatanii, rakkinni jiru Rabbi qofa gabbaruu dhabuudhaa, Rabbi cinaadhaa waan biraa gabbaran jennee mire yokkanaa miti jenne siin jaabar yokkanaa miti jenne. فهؤلاء المشركون أمتوني مشركا. Muqirruuna ni amanan, ni fudhatan. Maal jecha yookaan yashahaduuna ragaa ni bahan. Muqirruuna yashahaduuna tokkuma. Ni amanan, ni fudhatan, raga bahan. Akkam ta'u? Anna Allaha huwa al-khaaliqu. Allahan isumaa waa uumaa. Arraaziqu isumaa dhiyaansaadha. Wahdahu laa shariika lahu. Kophaa isaa ka shariinni isaa wajjin hin tahin isumaa waa uuma. Isaa dhiyaansa, isaa halkan fida, isaa guyyaa fida, isaa jiraachisa, isaa ajjeesaa ni beekan. Amma warri shirkiidha yeroo ati tawhiida itti dubbatte akki jaan bar eenyurraa mattaba eegta? Eenyurraa mattaba muruu deemtaati? Nuti bar ka dachii uume Rabbi ta'uu ni beekna, ka samii uume Rabbi ta'uu ni beekna, ka si'uu dubbisu Rabbi ta'uu ni beekna, ka dhiisisu, ka bariisisu, ka fageessu, ka dhiyeessu Rabbi ta'uu ni beekna. Maal nuti bar magantaa qofa shafaadha irraa barbaannaa bar jan. Hotta. Ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti ergame san akkanan ja'anii. Tashaabahat quluubuhum wal fakkaatti. Atawaasoo biyyi taa'uu yoo laalte sa walumaaf dhaamanii hiyyetta akkuma tokko akkana jaallaan. Wa illaa yokkanaa miti jenne fahaa'ulaa ilmushrikuuna ummatoonni mushrikootaa kan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti ergame san muqirruuna ni fudhatan yashahaduuna raga bahan anna Allaha huwa al-khaaliqu ar-raaziqu wahdahu Rabbiin innummaan qobxiin uumaa dhihansaa akka ta'e kashariin isaaf hin jirre. Wa annahu laa yarzuqu illaa huwa isa malee ka dhihaan sun jiru walaa yuhyi walaa yumiitu illaa huwa jiraachisee hin ajjeesuu isa malee walaa yudabbiru al-amra illaa huwa amrumaa'uu isa malee garan gaggalchuutti amanan. Wa anna jamii'a as-samaawaati sabi cufti samiilee torbaniitii fi waman fiihinna wanni samiilee torban keessa jirus wal ardiina sabi dachiileen torbanii fi waman fiihinna wanni keessa jirus kulluhum abiduu hundinuu gabroota Rabbii ta'uutti amananii wa taxta tasarrufihi wa qahrihi dandeettii Rabbii jalatti ammaas gara gaggalchaa Rabbii jalatti taligaa Rabbii jalatti akka isiin jirtutti amanan jechuudha. Kana kunoo. Amma wanni nu hafe egaa akkamitti isaan akkanatti amanan raga daliila akkana siin jaa abbaan kitaabaa. فإذا أردت الدليل على أن هؤلاء المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحل دماءهم وأموالهم وسبى نساءهم كانوا يقرون بهذا كله فإذا أردت الدليل على ذلك فاقرأ قوله تعالى. فإذا أردت الدليل يوني في رقا بربات رقا دواني الدانا مباسو دليل على أن هؤلاء المشركين أمتون مشركاهم الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وإرجم ربي لول إنسان واستحل دماءهم وأموالهم وسبى نساءهم خديجة زاني جنقوا على ليفته قبين زاني غنيمة بوجي قدوا على ليفته دبرتو زاني بوجي إنسان كانوا يقرون بهذا وان دبنخنا نفرتني ريو رقا برباتي إيه أمني سن أمتا Rabbumaan nyaachisaa obaasaa, Rabbumaatiitu jiraachisaa ajjeesaa, samiinii fi dachiinis tarabbiiti jecha ni amananii jechuurra ragaa yoonii fi barbaatti. Kana ragaan nama baasa. Lallabbiin akkamitti jechuun nama hin baaftu. Yoonii fi kanarra ragaa barbaaddu taate faqra qawlahu ta'ala jecha Rabbii ol ta'e qara'e kun olaala. Suuraa Yunus. آية صدومي تكرت ربنا كنجا قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. كنجا ربنا سبحانه وتعالى. أما دي بيه سورة مؤمنون قد أفلح يجو آية 84 الراقبي إلى 89 قرأ قلت ميسان تديبنا خدرا كان هي كاغون أكن جاء ربين قل من يرزقكم قل جاء يا نبي يا محمد Man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi. Eenyu isin dhiyaansa jee gaafadhu mee ummata kaafiraa kana. Min as-samaa'i samiirraa rooba isinii buusuudhaan, wal ardi dachiirraa midhaan isinii magarsuudhaan. Amman yamliku as-sam'a wal absaara. Eenyu dhagayaa keessanii fi harkaa keessan harkaa qaba je'een. Eenyu kanarratti aangoo qaba je'een. Kafa gartee dhagayaa keessan keessaa dibbee isaa tuqee duudaa isin godhu. Kafadhu harkaa teessan keessaa agartuu fuudhee bal'aa isin godhuu danda'u. Ka duraanis isinii kan eenyu je'ii gaafadhu. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti. Eenyu jiraa du'arraa baasa je'een. Wayukhrijul mayyita minal hayyi. Eenyuutummaas gartee jira du'aa jiraarraa baasa je'eenii. Akkana jalal waman yukhrijul hayya eenyu jiraa baasa jii gaafadhu mee minal mayyiti du'aarraa. Bishaan hormaataa du'aa sanirraa eenyuutu nama lubbuu qabu uumuu dandaya je'een. Qillee lukkuu duutuu san keessa eenyuutu gartee lukkuu fayyaa qabdu baasuu dandaya je'een. Eenyuutu kaafira du'aa san keessa nama imaana qabu kan jiraa kana baasuu dandaya je'een. Waman yukhrijul mayyita minal hayyi. Eenyuutummaas jiraarraa du'aa baasa je'een. Eenyuun nama fayyaa qabu kanarraa bishaan hormaataa du'aa baasa je'een. Eenyuun lukkuu fayyaarraa qillee lukkuu duutuu san baasa je'een. Eenyuutu gartee muslima keessaa dandeettii isaatiin ilmoo isaa kaafira godhee baasuu dandaya je'een. Eenyu gowwaa keessaa aqila baasa. Eenyu aqila keessaa gowwaa baasa je'een. Waman yudabbiru al-amra gartee gaa kunoo takka takka dubbannee tanaati mee guutumattuu eenyu amrii hunda gara gaggalcha. Eenyu rakisheessa, eenyu qaaleessa, eenyu fageessa, eenyu dhiheessa, eenyu gammachiisa, eenyutu gartee rifachiisa gaddisiisa, eenyu gartee bareechaa, eenyu fokkisa je'een, eenyu halkanii guyyaa fide je'een yaa nabii kiyya Muhammad gaafadhu. Hayyee fasayaquluuna siin jechuudha ta'an jee Rabbiin Allahu Allaha siin jechuudha ta'anii. Ajab! Hayyee! Laal laal kaafirri amma afaan bara irra guddaan akka waan du'arraa fi nama baraaruu zabana dur akkanaaf akkana duuti baay'atti amma du'allee xiqqeessine amma akkana goone ji'a haasawa bar ammaa kun toftaa ifittuu as qabaame ka dursan faan bar akkana jaa bar ka ammaa bar biqiltuu dhaabneeti waan akkanaa dhaabnee nuti rooba bar Rabbiin roobsisaa kana bar afaaniin numaa hunja'u bar nuutu biyya gammoojjummaarra akkana baasee ja'an ilaaltanii mire ka dursan bar kan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti dhaqe san akkana ja'a. Eenyu rooba samiirraa roobsa, eenyu dachiirraa midhaan magarsa, eenyu dhagayaa keessanii fi harkaa keessan harkaa qaba, eenyu jiraarraa du'aa baasee du'aarraa jiraa baasa, eenyu amrii hunda gara gaggalcha yoo ni beekteen fasayaquluuna Allahu Allahumma siin jedhan. Eenyu dhukkuba kanaa kana dabarsa yoo jetteen Allah siin ja'a barka dursan. Wayya maal taateetis hoggoonni bisaan akkana ja'an haya taatee jettee biraan deemini faqul afalaa tattaquuna faqul jiyyaa nabii kiyya Muhammad atis ja'iin gaayaa nama karaa nabi Muhammad deeme afalaa tattaquuna duuba rabbii keessan sodaattanii akka rububiyyaa fudhattanitti uluhiyyaatti ni da'attanii akka hojii isaatiin rabbi kophaa baaftanitti hojii gabrootaatiin hojii teessaniinoo rabbi kophaan baaftanii akka afaaniinuu rabbi qofaa gabbarama jettanitti hojiinoo rabbuma qofa maan gabbarree akkuma rabbii san beeytanitti waan inni na ergeen tana homaatti namanne je'eenii kana jedha. Suuraa Yunus ayata 31 irratti akka kaafirtoonni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii itti dhaqe san rabbi beekan isaatiitu samii uume dachii uume isaan wahayyu harkaa qaba isaan dhihaansaa amrii hunda isaa gara gaggalchaa akka beekan kana jechuudha gan. Gariin namaa baraguu kitaaba dhagee ummata Qureeshii sanirraa waa himanii dubbatan. Sa ummanni sun kaafiraa hojjanii isaan duuba hajjii ni beekanii faa ja'a bar namni. Maalirraa kan ka'e ummata san akka biraa tokko fudhate, ummata gartee laal rabbumaa hin beekne tokko saniif fudhate laal. Silaa kana gellaale namni akkasitti hin ajaa'ibu jechuudha. Hayyee amma suuraa Muuminuuna ayata 84 irraa qabdee ilaa 89tti asooftee akkana jaa Rabbiin. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. عجيب. أكن جاء قل جاء يا نبي يا محمد لمن الأرض دچين في ومن فيها وندچي خيس جروس إن كنتم تعلمون يخبيتا تاتا جئيني يا جرنا ميسي يون ماو بيتن جبو دقا في جني برت دقا مخبرت ياتني jaboo yoo mataan isin dhukkubees yoonii fi akki tokko isin mudatees ilmoo dhabdaniis dhukkubni biyya seenuus kara biraa oriitanii isin yaa jarana yoonii fi kanumaa beeytan taate walleenii hun beeytanii in kuntum ta'lamuun jaabar mee yoo kanumaa beeytan taate mee dachiinii fi wanni dachii keessa jiru ta'eenyuuti je'inii sayaquuluuna lillaahi jaabar rabbiin ragaa baabar. ألا يعلم من خلق رب الرخ رقابه نجرا رب الرخ نبيغ نجرو بر سيقولون سنجتشورا لله الله ما في سنجتشورا تاني قل جي يا نبي يا محمد أفلا تذكرون توبن غرفمتنيه هاي إيغا دچين وني دچي خيز جرو كنت تربي تات مال مخلوق برا غوتني مال الكني غيار را خجلتني مال شيخي شريف الرا يادني maal mukaa fi tulluu gubbaadhaa gootanii akkana je'inii jedha. Ammas qul man rabbu samaawaati sab'i wa rabbul arshil aziim qul ji yaa nabii kiyya Muhammadoo man rabbu samaawaati sab'i eenyu rabbiin samii torbanii je'ii gaafadhu. Nama amantii qabuutu samiin torba ta'uu amana malee kunni hun amanuu beeki. Kun bar samuma ammaa ollaallu tanaa'u samii miti jedhanii bar waan takka fagaatteetuma samiin fakkaatte malee hawuma bar samiidhaa miti huja warri amantii hin qabne. Maaliif amna nuufisii duraatiitu amna amata 500 mire eenyu ama 500 taa'ee arge. Sanirraa bar samiin hin jirtu jedhanii morma warri amantii hin qabne. Kun bar warri Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti ergame san samiin torba ta'uudhaas ni amananii torba bira kutanii arshiin jiraachuullee itti amananii bar jarana. Maalitun jennaan baqaayaa diini Ibraahim amantii Ibraahim irraa waan isaan keessatti hafee bar. Amantii Ibraahim irraa mushrika san keessatti waan hambaa hafte ta'e isaan itti amananii bar. Akkana jii gaafadhu laal. Akkiyattuun qul man rabbu samaawaati sabi rabbiin samii torbanii eenyu je'iin gaafadhu. Wa rabbul arshil aziimi rabbiin arshii guddoo eenyu je'iinii. Haya. سيقولون لله تنستنم الله تسين جتشورا تاني قل جي يا نبي يا محمد أفلا تتقون توب ربي غيزا صداتني أكما آمنتنتي توحيدها في وقت نداتني قربوبية أكما ربوبية فرتنتي ألوهية وقت دبلتني جئيني جا قل جي يا نبي يا محمد وجماس ربين من بيده ملكوت كل شيء نمني موتما وهم دار كجرت أن يجي غافدو وهو يجير ولا يجار عليه خإن خفد نجي غدو ربي رتمو خنجي نغدمني كنجون ربي نما فد نجي غدا نما تكا ربي نجي غو نجو غرتنيره إن كنتم تعلمون يوني في خبيتن تاتن جي غافدو سيقولون لله اللهم في سنجتشوتان موتما وهنداتوه قل جئين فأنا تسحرون دوبني فالفلمتني جئيني خاني خانا منجي أغدو. Ka waa hunda harkaa qabu, kan samii torban qabu, ka dachii torban qabu, kan ammaas dachii harkaa qabu, waa hunda harkaa qabu Rabbi jechaa waan biraa gabbaruun ka dhiiroo falfalaa isin godhame ni dhamaatanii je'iinii je'ee dubbata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni fi ayatoonni kun nu himameef maaliifi? لمعرفة حقيقة من بعث إليهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ورّا نبي محمد تيرجم سن حقيقة ثاني كبير في بدا. تصور في نفسك ما فردو. أمني نبي محمد تيرجم سن أمة أكم توكو. أمة جزء جريس إبادة سنما جونا جو. خربين نؤمة سنما بيخ. أمة لال ربي ننيا سانا أوباسا بيخ توكو. سيف كلامي. Ummatuma ammoo isa qofa gabbaruu didee isa cinaa waan biraa gabbaru tokkotti ergame. Odoonii fi irratti ergamuun isaanii eenyu katti dhaqu san jechuu akka sammuu tanteetiin fudhattuuf. Hayyee فإذا تحققت eega mirkaneeffatte jaabar gamma. أنهم مقرون بهذا kananii amananii amma fudhatte egaa Qur'aana suuraa Yuunusin siifiti. سورة المؤمنون عن سيفتي آية وجنين ست هميم قرآن ربي دي أمنتك كان مالي ست بيخي جباب سورة في مالي ودوني في آية قرآن صدوم خيسا نبي خاني نبي محمد عليه الصلاة والسلام أججمي إساني نكنا جئين إساني نكنا جئين جئ أزوم نن يرو دير تفرطها هم خنو جيا آكل هم خنو جيا دافي كان مو يرو كل آية لا يؤمنوا بها. Osoo aayanni hanga gaaraa takka gihee itti himamaa ooles nama Rabbiin harkaa keessaa bal'aa godhe harkaan kanaa mi beeka keessaa Rabbi bal'aa nun godhini nami Rabbiin ka keessaa bal'oomseen harkuu beeki nami dhagiyaadhaas ka keessaa ka haqa harku sun duudaa godhe hin dhaga'u sanis kun ammoo kalimaa takka giyaaf khalaas Rabbii jeennan takka ittiin uwwiyaadha. فإذا تحققت mirkaneeffatte أنهم مقرون بهذا إسان كان أمنودا وأنه لم يدخلهم في التوحيد الذي دعاهم إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. خان أمنون توحيد إرجما ربي إسان التيام إسان كيس إسان النين جتشاو قبيته تاكا. وعرفت ما قبيته أن التوحيد الذي جهدوه هو توحيد العبادة. توحيد إسان مرمن توحيد عبادة خنا عبادة هجي قبروتا دي ربي قبا باسو خطويد الألوهية زيامو خطويد العبادة زيامو خنا وقبيت الذي يسميه المشركون في زماننا خوار ربي جناك أبو خوار ربي كنديس مشركون زبنا خين خنا خيس يامو جا الاعتقاد جني خياما كان جسنجار شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب يرو إني توحيد خنا الرتيامي رسالاتنا بريسو اعتقاد أبر جنين akka ammaa'u bakka itiqaade jaansan zaban ammaa nuti waraabnu yeroo ammaa nuti jirru tana keessatti maal jedhanii yaaman tawassula jedhanii yaaman. Kan zabana keenya kana keessatti tawassula jedhanii yaaman. Kan zabana isaa keessatti gaa itiqaade jedhanii yaaman. Itiqaadaas ni jedhaniin tawassulaas ni jedhaniin. كما كانوا يدعون الله سبحانه ليلا ونهارا akkuma halkanii guyyaa kan Rabbi yaammatan taanitti. ثم منهم eeganaa isaanirraa ni jira. من يدعو الملائكة ملائكة يامته لأجل صلاة ملائكة سنو نجبروف إسان تجاري دافي وقربهم من الله رب الديات دافي ليشفعوا له أكا إسامة جنتاونيف أو يدعو رجلا صالحا تكاونا من مغاري يامته إسان كيس جراك بيت مثل الله خكلاتي فا أو نبيا تكاو خنبي يامته تيتو إسان كيس جراك بيت مثل إيسا خك إيسا فا. وعرفت ما زغبيت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي قاتلهم على هذا الشرك إرجم ربي شركي تنرت إساني اللوليتي ودعاهم إلى إخلاص العبادة لله وحده عبادة ربي قفاف قل لي سورة إسايا هقاني في بيته كان سنجالال بان كتابة كما قال الله تعالى كما ربي قلته جيت وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا مسجدون ربي في ربي وجني واتكله يامتنا هنجبرنا كما ربي جيتو. وكما قال تعالى له دعوة الحق جبرها رب ما في والذين يدعون من دون وربي قد جبرا. Laa yastajiibuuna lahum bishay'in, warreen Rabbii gadi waan biraa yaammatan, wanni isaan yaammatan san waa takkaanuu Rabbii gaditti isaaniif hin awwaatanii akkuma Rabbiin jeesanitti. Jawaabni ganaadha. Watahaqqaqta, ammaas oggu mirkaneeffatte, anna rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii, qaatalahum liyakuuna du'aa'u kulluhu lillah, waamichi hundinuu Rabbiif akka ta'uuf isaaniin lole, wannadru kulluhu lillah, qodhaan hundinuu Rabbiif akka ta'u, wadhabxu kulluhu lillah, qalmiti hundinuu akka Rabbiif ta'u, walistigaasatu kulluhaa billah, dirmachuu barbaaduun hundinuu Rabbiif akka ta'utu, Rabbumaan akka dirmachuu barbaadan, wajamii'ul ibaadaati kulluhaa lillah, cuftummaan gabbara januu Rabbiif akka taatu. وعرفت أما سقوني في بيت أن إقرارهم بتوحيد الربوبية، توحيد الربوبية فرتون ثاني، لم يدخلهم في الإسلام، إسلام ما خيس إسان النقو، وأن قصدهم الملائكة والأنبياء والأولياء، ملائكوتا في أنبيوتا في أوليوتا حملون ثاني، يريدون شفاعتهم، مغنتا ثاني خفدنا حالتانين، والتقرب إلى الله بذلك، ثاني ربي دياتشو خبر بادنا حالتهانين، هو الذي حل دماءهم وأموالهم، خديجة ثاني في قبيل ثاني حلال قده هقاني في بيته. هي deebisaan amma kan namuudha deema. Deebisaadhaan duratti gaafii tanaan irra isinii deebi'e, isin irraa jarjarsuun oolu. Akkana jaalaan. Akkini jedhu. إذا عرفت sin jaalaan. أيها الأخ، أيها التابع، أيها السامع، yaa ka dhaggeeffatu. فإذا تحققت، hogguunii fi mirkaneeffatte. Isaan kana ni amananii amma siin galle, akka jarri dabre kaafirtoonni Rabbuma dachii uumaa samii uumaa akkatti amanan beeyteemi, eega kana beeyte. Ammoo san beekuun toohiida ergamaan Rabbii itti yaameen keessa isaan hin neeyne eega beeyte, silaa isaan neeqee أفلا تذكرون أفلا تتقون فأنى تسحرون hin dillisuun hin jeamu, duuba ni falfalamtanii hin gorfamtanii Rabbiin sodaattanii hin dillisuun hin jeamu silaa. Ammas toohiinni isaan didan kanuma zabana kana keessa kun tawassulaa jedhaniin yookaan i'tiqaada Rabbiin nu dhiyeessanii Rabbiin nu geessanii yaaduu ka jedhaniin kana hogguun fi beeyte. Ummanni sun halkanii guyyaa Rabbi ni yaammatanii, Rabbi qofaatu raafe malee Rabbii fi waan biraa walii idaanii ni yaammatanii. Ammoo wanni isaan yaammatan malaayikaa fa'a, nabiyyii fa'a akka Iisaadha. Ammaas akkasumatti nama gaarii fa'a akka Laati. Malaayikaa fa'a akkanaa kanaa hogguun fi beeyte. Ammaas ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam shirkii tanarra wanni isaanii loleef akka isaan ibaadaa Rabbiif qulqulleessan jecha, akkuma Rabbiin وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا, Rabbi cinaa waa takkan gabbarina, gabbarri kanuma Rabbi qofaati. والذين يدعون من دونه, warri isaan Rabbii gadi gabbaran hundinuu waa takka harkaan qabanii akkuma jeetti, لا يستجيبون لهم بشيء, waa takka isaanii waa takkaanuu isaaniin awwaatanii akkuma jeetti. Ammaas oggu beeyte ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka Rabbuma qofa yaammatan, Rabbumaaf qodhaa godhan, Rabbumaaf qalan, qalmiinsa ibaadaa baanaa beeke egaa, qalmiinsa foonii nyaata jettee nyaattu kanan beeku kanan baanu, kan dhihaachuu barbaadu narraa qeebalamaa jettee qaltu kana baanaa beeke. Akka Rabbumaan dirmachuu barbaadan, akka ibaadaan hundinuu Rabbumaaf taatuu fi Rabbi ergamaan Rabbii isaanii lolee hoggu beeyte. Ammoo Rabbiin nyaachisaa, Rabbii obaasaa, Rabbii dhiyeessaa, Rabbii fageessaa, dachiin ta Rabbii, samiin ta Rabbii, arshiin ta Rabbii, Rabbii jiraa keessaa du'a baasaa, du'aa keessaa jiraa baasaa amanuun san islaamummaa keessa isaan hin neeyne hoggu beeyte. Malaayikaa hamiluu fi ambiyaa ooliyaa kanuma hamiluudhaatiitu shafaadharraa barbaannaa, magantaadha barbaannaa, Rabbitti haa nu dhiyeessanii jechumaatuu dhiiga isaanii halaal godhee sanii jechaa jihaadatti godhee hoggu beeyte. Kana beeyte yoon beeyne asit dhaabii dubbiin dhugaadhaa je'i hayyoota ulamaa'ii islaamaa akkan gaafadhu yookiin baradhu. Yoo beeyte hii deebisaan insha Allahu ta'ala darsii teenya tan sadaffaa irratti deebisaa kanaan jalqaba irratti kanaan walitti deebinaa. Hanga yeroon san geessutti, hanga irra dabarre kana, obboleeyyan kiyya gaa waan isin dhibees namoota isin bira jirurraas keessaa kitaabas kun magaalaa Kashfu Shubahat kitaaba jiru kana bitadhaa kun. Internet irraa buufadhaa, jala deemaa, warra isinit dhiyaatu, obboleeyyan keessa warra isinit dhiyaatu irraa xullaabni ilmii maashaallah baay'eedhaa jira, jala deemaa isiniin jecha. Darsii sadaffaa irratti isinii qophaa'ee mimmi'eeyfatee, maalin isinii hima, ammaas loohaa baraafatee qophaa'ee dhufetti hamma walitti deebinu, atrukukum fi ri'aayatillah, astawdi'ukum Allah diinakum wa aqiidatakum, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Barnoota dhaadhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa dhalootaa galma kaayyootee hundaa furmaata galma kaayyootee.